رحماني والنوك بديني رحمتك يتيني الحمد لله ذي الجود والعلا يا قفتا وهندانا ما تأوتلا يا رب نكدني إيمانا كاملا عمري ندرسي نقدي هفلا بل شريرا يا ربي يا مولا أردي بسمي كيسا وما يراب جلا جبالا فاتئ أمو كرما بدلا ودين وان قبو كنكن كجلا نوكنك أنت نعم المولى إلهي يا الله يا فارج الحزن قلوك بديني رحمتك يتيني. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. أسأل الله العظيم رب العرش الكريم أن ينفعني وإياكم بكل خير. دعوتوتا تي في إسلاما كجلو المنما تن سجنتا تيسن تن تربانيت تي في إسلاما الراس ساعتنا يرو تك إسني فديات سجنتا والدرقمي برنوتا إسلاماتي سجنتا والدرقمي برنوتا إسلاما تربانن سدين دبره يوخين تربانن لمن دبره إجاباتي رمضان سنتي سينا رسول ربي صلى الله عليه وسلم تندلو تيسات الرائق اللي هنجدو أيسات التي أوفات الرئ خرد دابنه وإي رمضانات الرا والبرسيسو في أكسوم بيفا غافي في ديبساتين والدرقم توتا خين جدوتي والموركي أومو ترتيجو أكسوم قويا الراتس يو ربين كينيانو لافيسي أكوم تربان لمن دبرسينه hanga baatii ramadaanaa keessaa baanutti gaafii fi deebisaan teenya waanuma barnoota ramadaanaatii fi ji'a ramadaanaati irratti rarrahaa irraa taatii jechuudha. Tanaaf daawwattoota TV Islaamaa qaceellol manama akkuma torbaan dabree darsii dheertuun goonu hanga isin bilbiltan anwaaniin haasawuniin hahaasawa warreen bilbiltanii sagantaa tanarratti hirmaachuu dandeessan ammaan bilbiltanii hirmaachuu ni dandeessanii jechuudha. Warreen hamilee qabdan warreen dorgomii tanarraa qooda fudhachuu barbaadan gaafileen isinii qophooytee jirtu waanuma ji'a ramadaanaatti irra rarraa waanuma muhaadaraa hedduu keessa dubbatama waanuma bu'uura ramadaanatti rarra'aa tanuti dhagayaa oollu tanuti godhaa oollu tanuma tana waan ramadaana nama jalaa balleessaa taariika ramadaana tokko qabataatirraa inshaallah gareelee 6 hanga 7 jidduutti yoo sa'aan nuu fuute wal dorgommii bareedduu gaggeessina. Tanaaf ammarraa eegaltanii bilbila harka kiyya biratti arkitan kanaan bilbiltanii nu qunnamuu ni dandeessan. Bilbilli tokko iimoon jira, bilbilli lammaffaa immoo teelegiraamaan jira. Wal duraa duubaan bilbilaa nu qunnamaa isiniin jenna. Daawwattoota keenya torbaan 2 yookiin 3 dura guyyaa akka arraa dhaabbanne baga rabbi subhaanahu wa ta'aalaa baatii ramadaanaa, baatii barakaa, baatii araaramaa, baatii khayriin dachaa taatee nama deebitu keessa baga rabbiin nuun afee as nugee jennee wal gammachiisu turre. Ammoo baatiin tuni duuda nu garagalaa jirti, gaddeebi'aa jirti. Eegallee kunoo guyyaa 19 xumuru jirra arra. Warreen sharqal awsatii fi biyya teenya Afrikaaf Oromiyaa jiru duruun furanii halkan 20ffaa eegaluu bira jiranii jechuudha. Nuti immoo guyyaa halkan 19ffaa qabna. Amma salaata Jum'aa salaannee baane Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa akka ifii fadhetti guyyaa kanaa fi halkan gara gaggalcha. Warreen halkan 21ffaa qeebaluu deemu warreen akka Awustiraaliyaa fa'aa jira. Nuti ganaa 19ffaa keessa jirra, biitii teenya 20ffaa keessa jirti. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa kana akkanumatti osoo gara gaggalchuu خار رفي خان كوسو عبادان تنين دابني قيام الساعة نور دابتي جچو تناف قاو بلين كينيا الحمد لله جچو تور ربي أمري نو خني فيانو خني باتي رمضان تنا نو أفي باتي رمضان تنا نو دكا بچيس قويا الرامو خنو وائي كدنن بودا درون حاسا ومونجيسي كدنن بودا بؤر قد رمضان اتنگگيسن خا غم بودا جرور راي كدنن بوتا باتي رسول ربي صلى الله عليه وسلم أكان مرتو إسا جبه فتشو تور
باتي رسول ربي صلى الله عليه وسلم كرنن إسا خيس فاميلي إسا خاسي عبادتي سوساتور أكسما خدنن إسا خيس أكمل اجتهاد قداتور guyyaalee kudhannan kana cibaadaan jiraachisaa ture guyyaa cibaadaan halkan cibaadaan dhaabbatan soomanan qur'aanan i'tikaafa masgiida galuudhaan rasuulli rabbii sallallahu alayhi wasallama kudhannan boodaa kana jiraachisaa ture rasuulli rabbii sallallahu alayhi wasallama man qaama laylatul qadri namni laylatul qadri dhaabbatee iimaanan wahtisaaban bifa iimaana qabuun haala rabbi irratti hisaabbataa taheen غفر له ما تقدم من ذنبه رب سبحانه وتعالى دلي إسا تإسا دبرت هندا إساف أرار ماجي أكسمتي كدنن كان خيسا كدنن كان قويا جبات وكوخا جلقبر إراها صوت الرجر قويا سن هل كان ليلة القدر هل كان برخا فيها يفرق كل أمر حكيم هل كان أمرين هندي إسي خيسا قودمت هل كان أمرين waggaa dhufuu hundi isii keessa katabamtee rabbiin biraa gabbuutu halkan qur'aanni rabbii keessa bu'e halkan khayriin isaan keessa dalagannu yoo rabbiin nu waffaqe khayrii amata 83 fi baatii 4 nuu caaltu halkan qur'aanni isii keessa qaraanu qur'aana amata 83 fi baatii 4 nuu caalu halkan salaanni isii keessa salaanu soomanni isii keessa sooman sadaqaan isii keessa sadaqannu toltuun nuti dalaynu xiqqoorraa hanga guddootitti toltuulee waggaa 83 fi baatii 4 nuu caaltu halkan san keessa jirra akkasii gaa daawwattoota keenya bilbila seene sujuudumaan gara bilbiltoota keenyaa dabarre yoo carraa harkanne immoo walakkatti waan rabbi irraa nuu laaffise irraa haasoin sujuudumaan gara bilbilaatiin isin dabarsaa garee tokkoffaatu sararra jira warri sararratti argamtan assalaamu alaykum وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ما شاء الله جزاكم الله خيرا وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته baga nagayaan dhuftan baga gara TV Islaamaatitti hirmaattan isiniin jecha jalqaba irratti akkuma wal barsiisne maqaa keessanii fi bakka irraa bilbiltan nu himuun eegala jazakumullah. فوزي عبد اللطيف مقالة رياض الله سعودي عربية مقالة رياض. اوكي نمني لما فا فوزي عبابية مكة إن شاء الله جزاكم الله خيرا إسلامان سرتنا دقيسا إن شاء الله إيه جزاكم الله خيرا بارك الله فيكم بقى نجان جرى تي في إسلاما بالبلتان سنين جتشا إسلامان والفادا شرا غارين سنين هوا توتوت تي في إسلاما كجلو المنما كم هردوفا جرتن سجنتاني سن هردوفا جرتن سجنتا والدرقمي برنوت إسلاماتي sagantaa wal dorgommii barnoota islaamaatiif gareen jalqabaa shamarran lama bilbilaniis sararratti argaman isaanis Fooziyaa Abdullatiif Saudi Arabiyaa magaalaa Riyaad akkasuma Fooziyaa Abbaa Biyyaa Saudi Arabiyaa magaalaa Makkarraa carraa gaariin isinii hawwaa namni gaafii jalqabaa dura gaafatamu Fooziyaa Abdullatiif Fooziyaa gaafiin jalqabaa akki jettu hulaan jannata keessa jirtu takka balballi jannata keessa تنقويا قياما وري سومن قفتين سينو بلبل مالي جامتي أستاذ الإفام السجلين تاني مرمتودا ورا جنتا ورا جنتا كيسا ميكاناني نادا جيسا دور سرتي سجلين تاني رام مرمتو أستاذ الإفام واجيس فيديو رالي تاسي أوكي أماني دا جيسا أدو أمانا دا جيسا سرتي أماني دا جام أيه غافين جلقبا hulaan yookiin balballi jannata keessa jirtu ta guyyaa qiyaamaa warri soomane qofti seenuu balbala maalii jaamti? Maqaan ishii Rayyaan Baabur Rayyaan. Baabur Rayyaan ayyee jazaakillahu khayran. Fooziyaa Abbaa Biyyaa Baabur Rayyaan. Baabur Rayyaan Fooziyaa suduudumaan gara gaafii lammaffaa dabarra Fooziyaa Abbaa Biyyaa jalqaba gaafatamaa akka rasuula rabbiitirraa sabatetti namni ji'a ramadaanaa keessa umraa godhee sadarkaan isaa maali? Akka namticha rasuula rabbiitii wajjiniin hajjii godheetti namni ji'a ramadaanaa keessa umraa godhe akka nama hajjii godheetti ilaala. Okay, jazaakillahu khairan. Fooziyaa Aye.
Gaafii Akka gaafii dhageetiin jira akka nama rasuula rabbii wajjin sallallahu alaihi wasallam hajjii godhetti ilaalamu. ayee islamaanu galatooma. Gaafiin sadaffaa immoo gaafii abbaan dura deebisee injifatu gaafii isiniin gaafadhaa abbaa dura dubbateetu qabxii harkata tole. Ustaaza kaleen keessa wal qixxannoon dhufu. Tole. Ni dhageessani hangaan danda'utti sagalee ol fuudheetiin jaa yaalii godha jazaakumullahu khayran baarakallahu fiikum. Hayyee nu sirreessaa sagalee. Hayyee gaafiin dhumaa kudhannan boodaa keessaa Aishaan rasuula rabbii gaafattee yaa rasuula rabbii yooniin kudhannan boodaa kana keessa halkan leeylatul qadrii qunnamee du'aa'ii akkamiitiin godhadhaa jettee du'aa'ii rasuulli Aishaan godhadhu jeen san tami. Gaafirra nu deebi'ame ustaaz. Gaafiin dheertuudha filis qaama qalbiin dhageeffadha jazaakumullahu khayran akka sirri dhageeffachuu dandeessan. Isin lameenuu isin hin galle? hayyee rasuulli rabbii sallallahu alaihi wasallam Aishaan gaafattee yaa rasuula rabbii kudhannan boodaa keessa yooniin halkan leeylatul qadrii qunname akkamiin jahaa jetteen rasuulli rabbii du'aayii takka isaan barsiise. Du'aayiin rasuulli rabbii sallallahu alaihi wasallam Aishaan kurnan boodaa keessaafuu halkan leeylatul qadrii keessa heddummeessi jeen du'aayii tame. Yala ayee du'aayin yeroo hedduu qunuuta keessa godhan kudhannan boodaa keessa godhan tami abbaan dura carraa isiniif kan Allahummaan eegaltii abbaan rabbii irra buuse في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار sanii miti tunilleen irra caaltu du'aayiiti du'aayii rasuulli akkaan godhachuu turanii garuu du'aayii rasuulli Aishaadhaan kurnan boodaa keessa heddummeessi jeen. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة صح لا لك تنلي متي جرادما اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. إسلاما نقلتهم جزاكم الله خيرا بارك الله فيكم. دعوتوتا تي في إسلاما كجول المنما أكما أما هردفات ورتنغري توقفات غرين كيسميسو توري إسانيس غافي سدي غافتمني غافي سديني فو وان فكاتو جاني جراني غافين جلقبا غرين تنرى غافتما تورتي هولان جنة خيسا جرتو tan warri soomane qofa guyyaa qiyaamaa seenuu ta'an balbala maalii ja'amtii jennee gaafanne isaan lamaanuu baabur rayyaan jechuun deebisanii sirritti arkatanii jiran balbala takkaa jira rasuulli rabbi sallallahu alaihi wasallama isii keessa warra soomane qofa yaamanii warra soomana addunyaa tanarratti rabbii jee soomane hundi gizee itti dhuman balballi sanni cufamti namni biraa seenuu hin danda'u je. Gaafiin lammaffaa sadarkaan ramadaana keessa umraa godhuun maali jennaan nama تعدل الحجة معي جي رسول ربي صلى الله عليه وسلم عمر رمضان خيس غدن أكنما حجي غديتي حجي غدو خيس تامو أما اللي رواية براتتي أكا نما رسول وجين حجي غديتي جان دلقا خيري غرغدو نمني رمضان خيس غدو را عمر داجتو نمني رسول وجين عمرها غدو حجي غدو فده رمضان خيس عمرها غدو جان غافين صدفة دعائين كرنم بودا رسول ربي صلى الله عليه وسلم عائشة خيسافو هل كان ليلة القدر فاخي سيد ميسجين تمي جنة قافن إرتوراني أبليتي تين فوزي أبابية دعائي سديبود أفرفارتي دعائي سري سنجتي أركته يسينيس اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني يا عائشة yogu yaansan guyyaa laylatul qadri tahuu rabbiin alaamaaleesi agarsiise du'aa'ii tana akkaan deddeebisi rabbii kee kadhadhu allahumma innaka cafuwwun yaa rabbii kiyya ati irra namaa dabruu jaalattaa tuxibbu alcafwa irra namaa dabruu jaalattaa facfu cannii irra naa dabrii بدي في ترى ربي خدتشو جتشورا أكاسي قادا وتوتا خينيا فوزيا عبداللطيف غافي لما سر الديبست فوزيا أبابي يامو غافي سدينو تتافي قدو غوتي أركتي جرتي إسال لمانو غلطوما ربي سبحانه وتعالى علمي إسني هايدو كنمتي هرمانا كيساني ستي هافوفو جزاكم الله خيرا
wareen bira inshaallah amara eegaltanii bilbiluu ni dandeessan bilbilli banaa jira isin keessummeessuu ni dandeenya warreen sagantaa tanarratti hirmaachuu barbaadan hirmaadha jazaakumullah suduudumaan gara garee lammaffaatti dabara garee lammaffaatu sararra jira garee lammaffaa assalaamu alaykum وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله جزاكم الله خيرا نمني لايفي dhageeffachuu jiru jalqaba irratti ofirraa dhaamsa sagalee tiyyaan dhageewu jira hello hello sagalee keessa dhagahamu namni nashiidaa raayyaa dhageeffachuu jiru akkasuma namni laayivii banee sagantuma tana if dhageeffachuu jiru please jalqaba irra nurraa dhaamsa osoo isin irraan eegalle dura hello okay line enyu keessa jira salaamu alaykum ukhti bilise Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. please namni raayyaa fi waan adda addaa dhageeffachuu jiru of biraa dhaamsaan jazakumullahu khairan Saidaan jedhama Dubaay irraa. Saida bilbilli si biraa banamee jira laayivii haa ta'u nashiidaa raayyaa haa ta'u hello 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 salaamu alaykum Abeet salam alaikum wa rahmatullah. sagalee tiyya na dhageessanii isin lamaanuu Alaikum. hayyee namni sagalee tiyya dhageewu jiru waan dhageeffachuu jirtan dhaamsaa jazakumullahu khairan Nagamoo? laayiviis haa taatu nashiidaa dhageeffachuu jira of biraa dhaamsaa Amaan irra hin jiru ustaazana. inshaallah bilbila lamaan kana inshaallah baasaa nashiidaa jira laayiviinis dhageeffamu jirti irra deebi'aa bilbila jazakumullahu khairan baarakallahu fiikum wal dhageeffachuu hin dandeenyu warri biraa qacarraa barbaadu haa bilbilu inshaallah jazakumullah daawwattoota keenya yeroo bilbiltan laayivii ofirraa dhaamsaa yoo tiivii irratti illee ilaaluu jiraattan yoo moobaayila illee lama qabaatan isallattuu namni hedduun moobaayila lamaan deema yoo achi waa dhageeffachuu jiraattan wal dhageeffachuu hin dandeenyu hayyee garee biraa dhufee jira salaamu alaykum Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. ما شاء الله جزاكم الله خيرا بقنا جيان دفتني مي والدرا دوبان مقاخي سني في بكر رابل بالتناهما Fatima Mariyaa Dirraa Muhammad. الدباسة دوبا جزاكم الله خيرا أب أختي يوانا تيتن أجيني تدرا Fatima Mariyaa Dirraa. أيه نمني لما فا Muhammad Riyaad irraa. سرنا أجي سنيمي Aywa nadaye. أيه جزاكم الله خيرا بارك الله فيكم يدول فادا سنين جنة دعوته تي في إسلاما كجولو المنامة قري توقف لما فادا قري نما سررت أركمتو إسانيس فاطمة عمر رياض الراكسم محمد رياض الراهي قافين قري لما فاتف كوبو يتنمني جلكبة دورة ديبيسو فاطمة عمر قافين جلكبة سوران واي ليلة القدر دبتو سورة تم جامتي سورة مالي جامتي Suuraa Baqaraati. سورة واي ليلة القدر دبتو سورة البقرة أي بكا ليلة القدر دبتو سنو قرودن ديسا Suuraa Laylatul Qadri jettani? سوران واي ليلة القدر دبتو سورة تمي مكان سورة سني مال Suuratul Qadr. سورة القدر سنو قرودن ديسا Garuu karaa sodaadha malee ustaaz. نما جاي وما ركون قبدو علمين قام في صدا نمني قام فتف نمني صدات وان برتو سورة القدر جاي أكبيتون سلالو بربادة نمني هذا جو سورة مكتات إن شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. كانت الفجر. جزاك الله خيرا آيات توكو بروخ التاجرتا أوكي أبشر أم محمد
ايوه gaafii dhageesse ايوه دقيقة ان شاء الله. ayyee itti fufi أعوذ بالله من الشيطان suuraan maqaan sii الرجيم. maali jalqaba سورة القدر. ayyee suuraa san qara'e أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع جزاكم الله خيرا بارك الله فيكم سلمان وقالتهما فأم محمد قافي لما فعل سجل كبا قافتما صدركا هل كان ليلة القدر أبو خيسة وسديهم تقان وان ها سوامتورا توملا وان سورة خنا خيسة ربي صدركا ليلة القدر وباية دبته سورة مقارات خنا خيسة إليه مدن ديسة كان صدركا ليلة القدر روان بيتو هل كان ليلة القدر سنكيسة مالتو جراء وان جتورا واسدي هم ولا هل كان كيسة قرآن التبو فمي جيه لما تا وان هل كنته مالتو تبيس سجد ربي نبي محمد صلى الله عليه وسلم ايه تدفن هل كني هل كما تعالى الله أعلم بسم الله. هل كان كما هل كنا يعني هل كما تعالى يا ما أم محمد جزاك الله وانقاري جرتا تفسير سورة ما قراتي وصون تهين صدركا ليلة القدرين قبدو خيسا وغرقدو سديو دن دي سيهم آيات تفسرون وما دركا من قبدو سورة خنا خيسا استاتو بكبيرات الرئيس حديث الرئيس اللي تاتوان دقيس الرئيس صدركالي غرغدو هلكل ليلة القدر خيسا جرتورا وسديهم أما أول وعلما جتة جرتا وانتي لما فاقروا سر تنجنة طيب إن توقفاني هل كان والله الله أعلم أستاذ. اوكي يالو ترتي يالين تي بريد ترتي غرو چنا ديمتي جرتا اوكي ايه فاطمة نعم صدركا هل كل ليلة القدر كابو خيسا وسدي نهم صدقان ليلة القدر كيف تجرو تقفى صدقان يقويا ليلة القدر صدقة من إسي وقا سديتا سديسي باتي أخوي أقسم اللي قرآن اللي قسمت أرغتني سيلا سيباواني يعني هجري قدا قواجه سودا سلام نسايا كان هل كان تقو بيا ليلة القدر كان كيف العبادة اللي هل كان وقا سديتا سديسي باتي أخوي أقسم اللي قرآن اللي أما جزاك الله خيرا فاطمة وانت أتهمت سدينو بكمتكو ولقبمتي ومتكو تاتي كيرين دلقان كيري جيا ليلة القدر خيس دلقا ميو ليلة القدر وفقاني دلقا جيا كما تكوش عالتي سدين وچي جلقلتي واتوكو أرغت أما والا متبرا صدركال كليلة القدر كبور رايو دن دي ستقوتي اوكي انيو سررت هفه هلا أنا فاطمة سيتو سرر جرا أيوة اي غافي سدفاتين سقافت قافت لك غافي سدفا كيجتو رسول ربي صلى الله عليه وسلم ربين هل كل ليلة القدر قويا خم أكتي همي في توري رسول eega waxyiin halkan laylatul qadri guyyaa kam akka ta'e bare booda osoo gara masjiidaa deemu jiru boodarra irraanfate guyyaa kam akka ta'e sababni rasuulli halkan laylatul qadri kan rabbiin himeef san ittiin irraanfate maali أنا بيجو قرر إرجاع دور اتهمني ربي توي
suuraa dura irratti buutee akka isaan beekan san itti hime booda rabbumatu irraa fuudhe jechuudha. Rabbumatu dhoofse akka isaan hin beekne. Guyyaa san jechuun namni guyyaa san fakkeenya namni guyyaa san yoo beekee guyyaa san irratti dhaabbatee beeketanii kadhatee badii sanirraa akka deebi'uuf abdatee taa'a. Kanaaf rabbiin beekee rasuula irraa guyyaa san akka isaan hin beekne erga beeksisee booda immoo irraa fudhate. Jazaakillaahu khayran baarakallaahu fiik ulfaadhu galatoom jazaakillaahu khayran. Ummu Muhammad dhibaateemi hin jirtu isiini garee lammaffaa haa galatoomtu gaafiin garee lammaffaa tun torbaan dabartellee gaafatamtee namni sirriitti hin deebisne arrallee gaafuma takka qofa sirriitti deebi'ee sirriitti hin arkanne obboleettii teenya Faaximaa Umar gaafii sadeen gaafatamte keessaa gaafiilee sadeen lameen duuba cina irraa deebistee akkasitti bira dabarra inshaallah. Garee sadaffaa keessummeessuu ni dandeenya yoo bilbilanii jiraatan yookaan immoo namni lamaan seene tamaam inshaallah. Gara garee sadaffaatitti tarkaanfanna inshaallah. Assalaamu alaikum. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Maashaallah isin lamaanuu na dhageessanii. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ayyee na dhageessanii isin lamaanuu walqixa na dhageessanmoo? Obboleessi keenya takka dubbachuutti hin jiru turee dhagaya hanga wal dhageenyutti yookaan xiqqoo rakkoon nu dhufa. Turtee dhagayuu jirta. Hello obboleessa keenya maqaan kee eenyu eessarraa bilbilta? Hello. Bilbilii rakkoo qaba. Okay. Inshallah. Hello. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Namni gara lamaanu. Assalamu alaikum isin lamaanu. Warri seentan. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Maashaallah sagalee nama tokkootiin dhagayaa ukhtii teenya maqaan kee eenyu eessarraa bilbilta? Huzayfullah asuma Minnesota irraa. Ummu Huzayfullah jette? Uwaa Muhammad. Sagaleen isiniin beekaa yoo maqaa jijjiirrattanillee Minnesota irraa. Ayyee tokko iimoodha lakkoofsi lammaffaarra namni jiru. Assalaamu alaikum. Lakkoofsa lammaffaan ammallee dhageetti hin jiru. Dhageessu sagalee bira jira. Hello namni bilbila lammaffaarra jiru. Assalaamu alaikum. Sagaleen isaanii hin jirtu ammallee. Assalaamu alaikum. Hello. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akkami nagaa jirtani? Nagee gaarii obboleessa kiyya sagalee tiyya daddaftee sii dhufti na dhageessa waan hin jiru. Inni nagaa. Yaa jalqaba rakkoo qabaachuu turte yoo sirri ka dhageessu taate itti fufnaa yoo immoo waliin dhageemme inshaallah baateetii bakka sirreeffattee bilbiltaa yoo na dhageesse itti fufna. Gaafiin tiyya kana jeddi. Gaafii jazaakallaahu khayran dhiifama obboleessa kiyya sagantaa wal dorgommiiti sagantaa fatwaatii miti gaafii qabda moo wal dorgommii irratti hirmaachuu dhufte? Gaafii qaba. Inshaallah guyyaa boruu sa'a akkanaa tana bilbili inshaallah sagantaan fatwaa guyyaa boruu sa'a akkanaa tana jirti yeroo san bilbilta tole. Hello. Yeroo gubachuu jira inshaallah obboleessa keenya gaafii fatwaa qaba gaggeessina inshaallah. Hello. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ukhtii maqaan kee eenyu eessarraa bilbiltan? Saudi Arabiyaa magaalaa Jiddaa. Maqaan kee eenyu ukhtii? Mustaqiim. Bilbilli kee sirriinaan dhagayamu mee bakka jirtu sanirraa sossootaa xiqqoo? Okay sagaleen siin dhageemtu xiqqoo waan isin jettu addanaan baatu. Inshaallah ukhtii bakka sirreeffadhu nu deebi inshaallah si jalaa kaasna tole. Waan ati jettu hin dhagayu.
أيه وباح نجر تاميتي eeninga أيه قسمان وابساتي هلو السلام عليكم نمني أما سينه عليكم بالبيل خراكو غارة السلام. هلو الو السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله بلسخية مكان كيسن أينو يسرى بالبلتن مكانك يا مبارك شرما مبارك أينوتي مبارك إدريس نانجرا يسرى بالبلتن أخي بيا سود ربيع رام بالبلاد. أيه والدرغمي رتي هرماتشو بالبلتامي ها والدرغمي رتي هرماتشو بالبلتامي بالبلي لما فاخون I don't know أما اللي ركو قبا أوكي السلام عليكم هلو السلام عليكم عليكم السلام. أخي مكان كي أينو يسرى بالبلتن هلو dhagayu rakkinni yoo istiidiyoo irraa illee taate bilbila sana harka irra nu baasa insha Allah sagaleen isaanii hundi kara tokko deemu jirti isaan bira hello assalamu alaikum وعليكم السلام. akhi maqaan kee eenyu eessarraa bilbiltan سعود عربية رام بالبلاد مكانك محمد جنا muhammad eenyuti محمد بكري saudi arabiyaa magaalaa tamirraa bilbilta جد رام بالبلاد. jidda sagalee tiyya sirri dhageessaa muhammad أين تكاي؟ hayyi jazaakallah gaafii fi deebisaa irratti hirmaachuu bilbilteemi إيه hayyi carraa gaarii jazaakumullahu khairan daawwattoota tv islaamaa qaceelol manamaa kan hordofaa jirtan sagantaa wal dorgommii barnoota islaamaati garee sadaffaadhaati keessummeessaa jirra garee sadaffaa keessatti ubaa muhammad minesotaarraa akkasuma muhammad bakaree jiddarraa argamuudhaan wal dorgommiif qophaa'u jirani isaan lamaanuu carraa gaarii hawwaa fi namni gaafii jalqaba dura gaafatamu ubaa muhammad minesotaarraa ubaa gaafiin jalqaba akka jettu ubaa hedduu galatoomee hedduu nu eeyde daqiiqaa hedduu nu obsite gaafin jalqabaa salaata taraawiihaa rasuulaatu eegale moo sahaabota jalqabe eegale rasuulaati dura eegale achumatti waan biraatti da'uun hin jirtu hayyee rasuula moo sahaabuma lamaanuma sanii adda barbaade okay rasuulaa dura eegale jettee rasuulaa dura eegale hayyee jazaakillahu khairan waan si qabeef beeyteemi maybii waan ati haasoitu sana gaafii lammaffaa or sadaffaa faa keessa jirti hayyee hayyee tanaaf achuma dhaabbistee hayyee muhammad أيوة salaata taraawiihaa rasuulatu jalqabe eegale moo sahaabota ثلاثة يا رسول يقال. rasuula eegale hayyee gaafii lammaffaa muhammad rasuulli maaliif salaata taraawih eega masjidatti eegale booda dhiise rasuulli guyyaa muraasa salaata taraawih masjidatti gaggeessee ture guyyaa muraasa booda immoo manatti hafee ummanni maaf rasuula rabbii hafta jennaan waan deebiseef jira sababa maaliitiif rasuulli salaata taraawih eega jama'aan masjidatti eegale booda dhiise وأن إنسان لساني واجبة تاجي شكر واجبة تاجي واجبة تاجي صداتني أي جزاكم الله خيرا وباح هيا صادق رسولي وان ديتيف وان نمني الدمعاتي مسجد قوتني صلاة واجبة إسن رتور رأي صدات جاني تهافن صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم جزاكم الله خيرا غافين صدفا غافي أبان درا دبته إنجفتو إسلامان سرنا لقي سنيمي محمد أتسني لقي سامي عندك ما شاء الله جزاكم الله خيرا غافين صدفا صلاة تراويحا زمن رسول بودا زمن خلافة خميتي جماعة مسجدة صلاة مو إيقلت عمر بن الخطاب ما شاء الله عمر بن الخطاب جزاكم الله خيرا بارك الله فيكم
islamaanu hedduu galatooma ulfaadha jaawwattoota TV islaamaa qaceelul manamaa gareen keessummeessaa turre garee sadaffaati inshallah garee afuraffaatitti osoo dabre boqonnaa gabaabaa baanee deebina garuu waa'ee garee sadaffaa irra walii baana jalqaba gaafiin salaata taraawihaa rasuulatu dura eegalemoo sahaabota jetti gaafiin jalqaba isaan labaanuu rasuulli rabbii sallallahu alayhi wasallam osoo lubbuun jiranii salaata taraawii masgidatti eegaluu isaanii nu himanii sirritti arkatanii jiran gaafiin lammaffaa rasuulli rabbii sallallahu alayhi wasallam salaata taraawii masgidatti eegalee guyyaa 3 hanga 4 takka ummata salaachisee namni akka malee masgida guute maaliif sahaabonni rasuula rabbii rasuula duubaan dhaabbatanii salaatu akka malee jaalatan akka malee hawwan tanaaf rasuulli rabbii sallallahu alayhi wasallam guyyaa haaluma namni masgida walii guutee jiruuni manatti hafee manuma isaa keessa salaate salaata taraawii eegas booda sahaabonni wali qabamanii yaa rasuula rabbii maaliif nutti gadi hin bahinii seenee sidhabne jennaan rabbi subhanahu wa ta'ala isiniina duubaan haala kanaan dhaabbatee salaatu salaata kana salaata waajiba takkaanuu fardii nurra godhuu sodaadhaa isiniifin sodaadhamoo yoo fardii taate booda mirqaadha kana dhabdanii salaata kana golommachiistanii miidhaa salaata kana fiduun sodaadhaa salaanni kun isinirra waajiba ta'uun sodaadha jedhanii rasuulli rabbi sallallahu alayhi wa sallam dhiisan gaafiin sadaffaa zamana khilaafaa khamiiti kan salaanni taraawihaa kun haala bifa addaatiin نعمة البدعة هذه عمر بن الخطاب يرى صلاة التراويح حاسو صلاة التراويح زمن عمر بن الخطاب كيسا بفهاريان صحابو تور القرآن كان قرأوا يفدروا بوساني أكسيتي ركعة هنگا تهتوكو صلاتني ركعة إسيتي في حالة إسي إن شاء الله علماء فتوى قوتو خيسي سنباتي جزاكم الله خيرا قافي صدفة وبح ما مديتو جلك بدور دوبتو سو أفاني راو نمبويني إسيف كننا إسلامانو غلطوما إسلامانو قافي هند سر الديبساني قرو قافي صدفة وبح دور الديبسي داوتو تي في إسلاما كتولو المنما قري صديق سميسيني قري أفرفا مو بقنا قبابا باني تديبنا بقنا قبابا خنا وجن ترتي قاري يا ربي يا الله يا خنو خنديني قام خيولي غنيه قبرو تركناني دين مدو يا رحماني بسم الله ننجل قبا مكا ربي خودر سي مكا ساده تنا قلبيتي يبورسي فاروسي ملي ربي مالك بيون سفارسي يا خنفارون سالمي سفارس الدبسي اتي فارفموتنا قبرو تنقمتيسي رحمة خيتي روبي والردين سبتيسي ترسنا رسولا تنقب سودان نقيسي خنهك خنا دبسي جنة الرائف ميسي جنة خيم قيسي أتم يا رحماني مخاسدين خناني يا ربي يا الله يا خنو خنديني يا ربي يا الله يا خنو خنديني قم خيولي قليه قبرو بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إرادة بني سنين جادا وتوتا تي في إسلاما كتشولو المنما سجنتا نسين أردو فاجرتن سجنتا والدرقومي برنوتا إسلاما سجنتا والدرقومي برنوتا إسلاما تنبقونا دورا غري صدي خيسومي سنبقونا دورا قولمني بقونا بودا اتدابيني أما اللي غري أفرفا خيسومي سنة كستي حقا غري جافاتي اتدابنا وانتي إرا والمريتشو جرواي سومنات إرا بفا غافي في ديبساتين والدرقوم توتا والدرقوم سيساجر بالبل إرا بالبلان كان حركة خياقنا برتي أركمو غرين قوبويتي خيسة ترماتن انجرتو غري واساب انجرتو غرين فيسبوك هتا بران جرتو سجنتان تون سودودان ديما جرتي سودودان بالبلاني سودودان هرماچا جرن بكي سجلي ورابني تيرغن هنجرتو كومنتي را غافي غافتني اچرتي ابان فدي بريسوني دندا غرو اچرا والدرغومسي سون دندن خناف سجنتا استوديو را اسم بالبلتني رتي هرماتوان تاتيف جچا اسن هندي بالبلا رتي هرمادا قودي را فدا اسنين جن غرين افرفا جرات غري افرفا خيسمي سوني دندن جزاكم الله خيرا بارك الله فيكم انغا ما غرين افرفا ونجرتم فكاتو تنف داوتوتا خينيا واي كدنن بودات الرهاساو جرا مالف جنان هل كم بوروتي ار رمضان خد سجل اولچينه غيا بورومو رمضان خنا
gara diidamaffaati guyyaa diidamaffaa oolchine halkan diidami tokkoffaa waan ta'uuf jecha salaanni tahajjudaatillee guyyaa boruu eegalama kurnan booda guyyaa boruutirraa takka je'ee lakkaawwama galgala kanaa miti 19 oolchineeti miti diidam oolchineeti. Tanaaf daawwattoota TV Islaamaa qaceelloo ilma namaa bakka jirtan hundatti rabbiin isin haa laaffisu kudhannan boodaa kana bu'aa guddoo irraa haa buufannu jazaakumullahu khairan. Suduudumaan gara bilbila fuudhuutti dabarra garee afuraffaatu sararra jira gareen afuraffaa hirmaachuu ni dandeessi dabarsuu ni dandeessan inshaallah warri sararra jiru assalaamu alaikum. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashaallah jazaakumullahu khairan. Wa alaikum salaam. Maliyaa Abdi magaalaa Riyaadirra. Ayyee Maliyaa Abdi magaalaa Riyaadirra. Ayyee namni lammaffaa too. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ukhti maqaan kee eenyu eessarraa bilbilte? Jannaa Yusuf Riyaadirra. Jannaa Yusuf Riyaadirra. Warri Riyaada kami jajjabaate Riyaad. Ayyee Maliyaa na dhageessaa? Jannaatis sirri dhageessaa? Sindagaya. Ayyee jazaakumullahu khairan baarakallahu fiikum daawwattoota TV Islaamaa qaceelloo ilma namaa garee afuraffaadha warreen sararra nu wajjin jiranii isaanis Maliyaa Abdii Riyaadirraa akkasuma Jannaa Yusuf Riyaadirraa isaan lamaanuu gaafii jalqabaa namni dura gaafatu tamuu Maliyaadha. Isin lamaanuu na dhageessanii mi? Hayyee gaafii duraa tana isin lamaanuutu gaafadha garuu Maliyaa dura deebisaa Jannaatis qaama qalbiin dhageeffadhu hayyee gaafii irra deebi'u isin lamaaniifuu. Okay. Gaafuma bifa takkaati Maliyaa dura dubbataa. Akkanam bilbilu jiranii. Ati na dhageessaa Maliyaa? Asiin dhageessa wayii cincinarra. Waan iyyutu jira istiidiyoo keessaa uma ayyee qaama qalbiin dhageeffadhu inshaallah wanti iyyutu hin jirtu maybe connection ta'a ayyee. Gaafiin jalqabaa akki jettu ni dhageessanii mi? Gaafiin jalqabaa rasuulli rabbii sallallahu alayhi wasallam guyyaa tokko osoo khutbaa godhuu deemuu minbara isaati irratti osoo ol bahu jiru sadarkaa jalqabaati irratti aamin jehe yeroo sadarkaa lammaffaa ol bahus aamin jehe yeroo sadarkaa sadaffaa ol bahus aamin jehe khutbaa isaa godhee xumuree eegas booda rasuulli rabbii sallallahu alayhi wasallam sahaabaan yaa rasuula rabbii arraa haggu sadii yeroo ol deemtu aamin jettee maaliif aamin jettee jaanii gaafatanii rasuulli rabbii sallallahu alayhi wasallam jibriili dhufee namoota sadii namoota waan akkana godhe rabbiin rahmata isaatirraa haa fageessu je'ee du'aayii godheetiin isa jala aamin je'ee jee namoota sadeen jibriil maqaa dhawee rasuulli jalaa aamin je'e san Maliyaa jalqaba nuu himi. Ayyee tokkoffaan nama Ramadaan turte ayyee hin tawbatini lammaffaan nama maqaan kiyya bira dhaame sallallahu alaihi wasallam hin sadaffaan nama abbaan asoo jiranii toltu ittiin oolini. Maashaallah jazaakumullahu khairan. Janna tokkoffaan nama jini ramadaanaatti dhufee osoo hin tawbatin yaani ji'a ramadaanaa kana keessa araarama osoo rabbi isaarra hin barbaadin qooda ji'a ramadaanaa kana keessa dhabe hasa lammaffaarratti immoo nama haadha abbaa isaanii osoo isaan jiranii qaddamachuu dhabee isa eeggasitti harkaa kutan osoo haadha abbaa isaatti tolan oolin haadha abbaan isaa duranii inni sadaffaa immoo nama maqaan ergamaa rabbi sallallahu alaihi wasallam bireetti dubbatamee salawaata hin buusin jaallasee. Jazakumullahu khairan barakallahu fiikum garee jajjabdu fakkaatti gareen tuni gaafii lammaffaa Jannaa dura gaafatama Janna Ramadaan osoo afaanii qabanii hoobbatanii dhiiga ifirraa baasuun Ramadaana hin cabsitu dhuga moo soba? Maal jettee irra deebii? Hoobbatanii dhuga moo soba qofa jettaayyee dhugaa fi soba keessaa takkuma jette dhumarratti tole. Hoobbatanii Hobbaamu. dhageeffa dhugaa gaafii sirriitti inshaallah. Dhageessaami? Jannaa ni dhageessaa? Min dhageessaas irra deebii. Ayyee hoobbatanii dhiiga ifirraa baasuun Ramadaana hin cabsitu dhuga moo soba? Soba. Yoo qajoollee nama raayaa inni caba. Soba. Ayyee hangasumaan barbaada dhuguma soba qofaan barbaada. Ayyee Maliyaa
Ala. Ni dhageessaa? Hin dhagee. Baggaruu waan akka lamatti hin dhagee. Lakki. La. Ukhti dhaabbadhu. Ayyee. Gaafiif deebisaan seera qabdi. Ani waan gaafiin tiyya deebisaan dhugumaa fi sobuma bira dabarte tole. Yalla sob. Okay. Yoo waan biraa keessa kunne amma san dalagaa olamaayiti dhuguma soba waanuma beektuuraati baay'ee. Gaafii sadaffaa isin lamaanuu qaama qalbiin dhageeffadha. Ammallee gaafii sadaffaatiillee dhugamoo soba jettanii abbaa dura dhugaa takkaan soba jee deebise tole kasirritti harkate. Ayyee. Gulukoosiin dawaa fudhachuun soomana ni cabsiti dhugamoo soba. Soba. Maliyaan dhugaa jettee jennaan soba jettee. Gulukoosiin dawaa fudhachuun soomana ni cabsiti. Gulukoosii fi kaayanii jennaa duruun dhabdee jirta. Akkasii. Akkasitti isin lamaanuu hedduu galatooma. Jazaakumullahu khairan baarakallahu fiikum daawwattoota TV Islaamaa qaceelloo ilma namaa. Akkuma amma hordofaa jirtan kana garee afuraffaa keessummeessaa ture. Gareen afuraffaa gaafii jalqabaa gaafii jabduu gaafatamtee gaafii jabduu isaan lamaanuu deebisanii jiran. Gaafiin jalqabaa warreen Jibriil abaaree rasuulli amiin jalaa jette kan du'aa itti godhe nama tokko nama haadha abbaa isaa umriin jiraatee khaddamatee sababa haadha abbaa isaa khaddamuutiin jannata hin seenin rabbiin rahmata isaatirraa haa fageessuu Jibriil jee rasuulli amiin jee nama lammaffaa nama baatii ramadaanaa irra dhuftee fayyaa kannee fi rabbiin baatii ramadaanaa tana keessa khayrii dalagee sababaa khayrii dalaguutiin rabbiin rahmata isaaf hin godhin rahmata rabbiitirraa haa fagaatu jee rasuulli amiin jee sadarkaa sadaffaati irratti rasuulli rabbii sallallahu alaihi wasallam wantinni amiin jeeheef Jibriil dhufe nama maqaan kee bira dhoomee akkasumatti salawaata sirriitti hin buusin rabbi rahmata isaatirraa haa fageessu jee akkasitti amiin jalaa jee gaafiin lammaffaa hoobbatanii dhiiga ofirraa baasuun ramadaana hin cabsitu gaafii jettu dhugamoo soba jenne isaan lamaanuu soba jedhanii hoobbatanii dhiiga ofirraa baasuun soomana nama jalaa ni cabsiti. Gaafiin sadaffaatii fi gaafiin xumuraa kan namni dura dubbatee sirriitti harkate immoo jenne gulukoosiin dawaa fudhachuun gulukoos. Gulukoos kaifi kaayan kan gulukoos jechuun nama hundaafuu bayaana san gulukoosiin dawaa fudhachuun soomana ni cabsiti jetti gaafiin dhugamoo soba jetti jennaan soba jettee hin harkanne maliyaan immoo dhuga jette isiitu harkate akkasitti qabxii sadeenuu maliyaaf kannina jennaan qabxii lama harkate boodarra dhuga jette dhugaa fi soba gaa istifsaara biraatii miti takkumatti warra jee harkata tanaafuu dhugaa fi soba sirreeffachuun hin danda'amtu gara garee shanaffaatti tarkaanfanne inshaa Allah obboleeyyan keenya sararra jira garee shanaffaa qeeballa gareen shanaffaa assalaamu alaikum. Maasha Allah obboleeyyan sararra jirtan sagalee tiyyanii dhageessanii. Hello. Magaan Ummu Anas magaalaa Makkaa irraa. Dura sagalee tiyyanii dhageessanii jazaakumullahu khairan akkasitti akka wal dhagee jiru hubadha. Sagalee tiyyanii dhageessanii. Sinnoo wal fuudhame sagaleen hin dhagahamu. Bilbilli lamaanuu rakkoo qabaansaa. Assalaamu alaikum mee salaamtaa deebisaa yoo sirriin dhageessan. Kennaa garuu xiqqoo dha. Obboleeyyan teenya sin dhageessu inshallah bilbila kana irra deebina inshallah obboleeyyan keenya isin lamaanuu bakka mijjooytu dhaqaa bilbilaan deebi'a jazaakumullahu khairan bilbilli xiqqoo rakkoo qaqqabu kuni daqiiqaallee nu duraa nyaachuu jira inshallah irra deebisaatii bilbila jazaakumullahu khairan hangasitti nama rabbi laaffiseef carraa kannina isin immoo irra deebi'a bilbila sagaleen tiyya isinitti hin dhageemtu sagaleen teessan gizee na bira dhuftu immoo xiqqoo rakkoo qabdi tanaaf dhiifama nu godha inshallah irra deebi'a bilbila jazaakumullahu khairan akkasii daawwattoota TV Islaamaa qaceelloo ilma namaa warreen sagantaa tanarratti wal dorgomtan hundi galatooma sagantaa wal dorgommii namni gaafii nama gaafatu gaafuma isin beeytan tanafaa isin jallisuus ni mala yeroo dura yeroo mana barumsaatti illee barannu yeroo fatanaa takkan qormaanni jiru wanni barsiisonni nu himanii dura gaafii san ni beeyne jettanii jarjarina sirritti gaafii hubadhaahi maybe jecha tokkootu gaafii ati beeytu san akka ati itti yaaddirraa hochisuun mala wordii takka takkaanuu harfii takkaatu gaafii teessan ta dhugaa soba godhuu danda'a ta soba dhugaa godhuu danda'a tanaaf
jalqaba deebisutti osoo hin jarjarin sirriitti gaafii hubadha. Yoo gaafiin immoo isin hin galle ustaaza nuun galle irra nu deebi'u yoo jettan inshaallah yeroo takka lama sadii isiniif irra deebi'u ni danda'a. Yeroo qabaanne inshaallah garee yoo jiraatte keessummeessuu ni dandeenya. Gareen shanaffaa amma baate tun sagaleen isaanii dhageemtu. Okay, garee shanaffaa. Okay. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashallah, sagalee nam tokkootiin dhagaya. Namni lammaffaa assalamu alaikum. Yani khute. Inshallah obboleettii teenya nu obsi nama lammaffaa itti daballa namni si wajjin seenanii bahe. Maqaan kee eenyu eessarraa bilbiltaatti tasararra jirtu? Suhayba Aliyya Riyaadha. Okay, warri Riyaad manatti nafne. Mashallah. Riyaad. Aye. Namni lammaffaa yoo seene ni keessummeessina inshallah. Okay, aye. Namni sararra jiru lammaffaa assalamu alaikum. Ukhti sagalee tee xiqqoo ol fuudhi. Sagaleen tee ni jirti garuu qacollotti hin dhageemtu. وعليكم السلام ورحمة الله. جزاك الله بقنا جيان لفته مكان كينيو يسرى بالبلتا أختي. ريحانة مكة. ريحانة مكان الباخي تينيو. ريحانة عبد الودود مكة. مكة. هاي وري بالبلي رسالة الرسالة جرت جزاكم الله خيرا قبا رسالات سنيلة تكو بالبلي سجلة شفتني دقيقة سني إسلامانو سر دقيقة سني مي أيوة أنا دقيقة هاي دعوته تيجي إسلاما كتشلول منما غري شنفة تسرر تركما غري شنفة سهيبة علي في ريحانة عبد الودودي ريادي في مكة سعودي عربية بالبلي إسلامانو غافي جلقبا نمني دورا غافتمو سهيبة عليتي سهيبة. نعم. ريحانة عزيز ما قلبي ندقي فرد أيه غافو متكاني سنغا فرد غافي إرن ديب إن شاء الله ولو مدورا أو دوبان ديبستن تولي. غافين توقفا كيجتو نمني غويا توق واي حديثة خوني يو دقي سني ديبستني namni guyyaa tokko rabbiif jecha karaa rabbiitii irratti soomane rabbiin waggaa meeqaa fi fuula isaa ibidda azaabati irraa fageessa. Suhayba dhageesse? Hayyee. Waggaa dhibbata. Waggaa dhibbata akka Suhaybaan dhibba jette hayyee. Rihaana. نعم وقال بدك أنا مش جتية تعتيلا وأنا بران كبدو نكوت أنا هاي أوكي قافي لما فار ريحانة دورة قافة ما ريحانة نعم حديثة تكون دبدا نيجوتا أوكي أنا تنان دبدا نيجوتا يا ربي سيلافيس رسول ربي صلى الله عليه وسلم شرف كان تكانو فولين أفان نما صومنو ربي برتي مالي جي مسكي جي مو مسكي رمالي جي قوتي حديثة شرف كان نما صومنو ربي برتي مالي جي أكا مسكي جدا dubbadhaan sodaatiin alaal dubbachis wal barsiisuu fi gaafii dhugama sobaa qofa osoo hin taane namni haa dubbatu da'awaa gootan inshaallah fuula duratti dubbachuu qabda waan akka dubbannu kan inshaallah hadiisa san guuti namni miskii miti miskii fi wayii jira guuti jecha san sirritti yoo dandeessi. لا وانت لا انواع مسكي قفانا يا اختي جزاك الله خيرا واي براتي متي حديث من رسولات دبده خرات موره اتغوتين جه وان شنا نتيجه سان كيسن جرو هي مسكي جته دابدي مسكي دوبا واتغوتني اركته ترته سهيب علي شروف كان افان نما سومنو ربي برتي مالي جه رسول ربي تغوتي وانا راي رسسان
شرفان أفعلنا مثلا أكمسكيت وقوفتي فلان كان جالا الحوالي كمسكيتي تركوفت كاسيت حديث قوتهم برباده اوكي جزاك الله خيرا بارك الله فيك قافي سدفا سهيبة سيتو درا قافة تمام namni tokko dhiiraas haa taatu dubartiis osoo janaabdaa qabdu ji'a ramadaanaa keessa yoo lafti itti bariite okay soomanni isaa namni san dhiqateetuma soomanamoo soomanni isaa badee jira yoo ammoo akkasitti itti bariite akka soomaneetuma dhiqata soomanee dhiqata namni janaabdaa qabuuf ramadaanni ni ta'a jechuudha osoo xaaran qabne soomana hidhachuun mara hin dhiisu jecha soomana hin dhiisu jechuudha okay meni ilaalla waan rihaan talaati soomaneetuma yaani ni dhiqata okay rihaana waan jettu ilaalla rihaana yoo akkasumatti isa janaabdaa qabutti azaananii soomanni isaa sun jaraan baduun dhiqatee soomni isaa sun dhiqee banamatti cabu jara soomanni isaa jalaan cabu ayee islaamaanu galatama jazakumullahu khairan barakallahu fiik hedduu ulfaadha daawwattoota TV islaamaa qaceelloo ilma namaa garee shanaffaati gareen keessummeessaa turre gaafiin jalqaba isaan gaafataman hadiisa rasuula rabbiitirraa nama guyyaa tokko rabbiif jecha soomane rabbi subhaanahu wa ta'ala waggaa meeqaa fi ibidda azaabatirraa fageessaa jenne rasuuli rabbi sallallahu alayhi wa sallam rabbiin waggaa 70 nama guyyaa tokko rabbiif je'ee karaa rabbiitirratti soomane akkasitti waggaa 70f ibidda azaabatirraa fuula isaa fageessaa je gaafiin lammaffaa immoo hadiisa guutuudha hadiisa itti guutaa jenne shurufkaan afaan nama soomane akkasi garaan namaa yeroo beela ta'u fooliin namarraa baha fooliin afaan keenyaa kun xuraa'uun maltii takkaanni ajooyti kanaafuu rasuulli rabbi sallallahu alayhi wa sallama namni fooliin nama soomanaan qabu ta afaan isaatirraa baatu maali je'ee hadiisa guutaa hin jee rihaana miskii jette miskii maali itti guuti jee carraa gaarii kannee fi qabxima cinaa takkaan kannaa fi suheybaa aliyyi immoo urgaa miskiitirra caalti rabbii bira jechuudhaan deebiste gaafiin sadaffaa janaabdaa osoo qabanii yoo rafti nama bariite osoo namni xahaaratin meebii namni san galgala hiraaba nyaatee rafuu tahaa manaama tahaa takkaan haala haadha manaa wajjin buulee jiruun osoon dhiqatin subiin irra bariitii nama san soomanni jalaanii badamuun baduu waan jettuu gaafanne nama san akka ulamaan jettutti soomanni isaa jalaan badu inshallah dhiqateetuma soomana isaa itti fuufa namni immoo janaabdaan jira jee subii fi zuurii walirra geessee gizee zuurii ol ka'ee dhiqachuun qabu subii osoon salaanni rafuun zambii biraa keessa nama galchiti akkasitti hubachuu qabna jazaakumullahu khairan obboleettii teenya Suheybaa Aliyyi gaafilee sadeen gaafatamte keessaa gaafii lama deebiste Rihaana Abdulwadud immoo gaafii takka cinaa sirri deebiste akkasitti haala saniin xumuramte garee jahaffaatii fi garee xumuraa keessummeessine isaanis sararra jiranii warri sararra jiru dabarfamuu ni dandeenye warri sararra irratti argamtan assalaamu alaykum وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ما شاء الله جزاكم الله خيرا أبليتي لما فاز إردي بما سلامتها تيسن سجلي يون دقيقة تفوفنا وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ساس نجسني أيني دقيقة أختي أتي تدور دبتي مكان كأنه يسرى بالبلتا أني مسلمة إبراهيم جامع كايرو جبت الراين دوله سجلين تيسن غرو تكشون الراج فقاتي جرتي نين لا بابشر مسلمات إن شاء الله هنكاتي دقيقة ستي أتوله شكرا نمني لما فا مصر حسين سودر يا درة مصر حسين جتامي يا ربي تولج إن شاء الله هاي رياض الرا هاي جزاكم الله خيرا بارك الله فيكم إسلامانو هدو الفادا سرنا دقيقة سنة منين إن شاء الله عندنا تايه أنا ما دقوتي إنجرا إن شاء الله كما هي أكاسي هون ولا مسلمة مني دقيقة إن شاء الله دعوتو تي في إسلاما كجولو المنام غري جافا في غري تمرار رتركم لساني نما لما مسلمة إبراهيم كايرو إيجيبت الراكسوم مصر حسين رياض سعودي عربية ربيل بلودان هرما تشاجرن نمني غافي جل كبادور غافة مو مسلمة إبراهيم كايرو را مسلمة غافين تكفى وائي هرابتشوت ها أوكي رسول ربي صلى الله عليه وسلم هرابتشو خيسا مال تجراجي رسول ربي صلى الله عليه وسلم
wanti je keessattuu hiraaba gama boodaati irratti no muslimaan dhageesse muslimaan dhageesse barakaa isinii jira je ustaas akkasila an jechuma tokko qofa akka itti guutuun fadhaayee hadiisa dubbadheetiin jira jechaan irraa mure akka wali qaxxaltuun fadhe amma tole hayyee jazaakillahu khayran misraa hussein iraabbachuu keessa barakatu jira jedhama. Barakatu jira jana islamaanuu galatooma. Misraa Hussein gaafii lammaffaa achumaan dhageeffadhu. Gaafii lammaffaa akki jettu namni osoo soomana qabu irraanfatee nyaata nyaatee quufee garaa guuttate dhugaatiis dhugee garaa guuttate akkam godhuu qaba eega garaa guuttate booda yoo yaadate akka ramadaana qabu yoo yaadate. Salaa salaamatti jedhan namni yookaan irraanfatee dhuge yookaan irraanfatee nyaate isaa guuttatu kan nyaachises kan obaases rabbuma jedhan. Kanaafuu bunni itti guutata jechuudha. Achumaan itti fufu jechuudha garaa guuttadheetiin jira jee itti fufuun qabu hanga hafte. Maashaallah jazaakillahu khayran baarakallahu fiik. Muslima. Aywa. Namni irraanfatee nyaatee garaa guuttate akkam ta'uu qaba? Ustaas oguma yaadate suni yeroo soomanaan qabaa yaadate sunitti waan qabu waan nyaatu jiru yoo afaan keessa jiraates waa hunda achuma dhiisa. Akkasitti ramadaana isaa itti guuttata? Achumaan egaa itti guuttate. Akkasi ayyee irraanfanne jettanii nyaata dhukkeetti hin kaasin ayyee. Maashaallah jazaakumullahu khayran. Gaafii sadaffaatii fi gaafiin dhumaa islamaanuu dhageeffadhaa. Gaafii tana ni ibsitanii abbaa dura dubbatuun jiru maaliif ibsa barbaaddi tanaafuu nama sirri deebiseefiin carraa kanna gaafii dhumaa muslimaa dura gaafatama muslimaa soomana keessa namni osoo soomana qabu haqqise namni osoo soomana ustaas sagalee biraatiin si biraa dhagoo jiraat amma na dhageessaa waan hin dhagee namni osoo soomana afaanii qabu haqqise okay soomanni isaa duraa badamoo akkami? Fakkeenyaaf namni odoo soomana qabu haqqise yoo beekaa ifii fartees kaayee if haqqisiise soomanni isaa duraa bada. Garuu yoo osoo inni hin beeynetti irraa deebi'e soomanni isaa ni jira akka itti dhageetta akkasi. Olumaa irraa. Maashaallah jazaakumullahu khayran. Misraa. Waan dhagaa. Gaafii dhageesseemi? Namni tokko yoo beekaa of ibsituu baate garuu yoo kan beekaa ofiis baate soomni isaa waan ta'u beekaa ofiis soomni isaa ni qaba jechuudha. Ayi jazaakumullahu khayran. Isin lamaan kun akka laalutti adda bahuu hin deemtanii? Maashaallah jazaakumullahu khayran. Gaafii dhumaatiin isin gaafadha gaafii adda isin baastu abbaa dura dubbatee deebisa. Ayyee sagalee milkinnaa ol kaasistaan. Hayyee gaafiin sadaffaa akki jettu رسول ربي صلى الله عليه وسلم جل كبرتي ليلة القدر قويا خم أكتاتي ربين همي في التوري أوسو أمتتي همو ديمو قويا ليلة القدر يوم أكتاتي إرام فتي سببني رسول قويا ليلة القدر إرام فتيسي مالي أستاذ أزوني في ديمو جرو أزوني في جبريل يجبل لما قبوزو ديمو جروتي نما والله لولي أراسف odoo deemu jiru cumaan dabre maasha Allah obboleettiin teenya misraan hangaamaan dubbanne jazaakumullahu khayran baarakallahu fiikum maasha Allah jazaakumullahu khayran isin lamaanuu galatooma gaafii sadaffaa garuu abbaa dura deebisee injifataan jee wal eeguun isinirra hin turre islaamaan galatooma daawwattoota TV islaamaa qaceelol manamaa kan hordofaa turtan waldorgommii barnoota islaamaati waldorgommii barnoota islaamaa garee jahaffaa keessatti shamarran lama akkaan jajjabaa dhufee walitti hirmaachuu ture gaafiilee jajjabduu ahkaamallee of keessaa qabdu hadiisa guutuu kana gaafataman gaafii afuranuu sirriitti harkatanii jiran garuu gaafii dhumaa obboleettii teenya muslimaatu dura deebisee muslimaa afurrirraa afur kanninaa fi obboleettii teenya misraa immoo gaafii sadii ta afuraffaanii turte أكاسيت كنيناف جزاكم الله خيرا رسول رغافين جلقبات إيسان الرغافة وإيه هرابات الرأي رسول ربي صلى الله عليه وسلم هرابتشو خيسا مال تجران جي إيسان غافة دي رسول هرابتشو خيسا بركات تجرا تسحروا فإن في السحور بركة
جئ حديث سنقوتني قافل لما فا نمني وصو صومنا قبو إرانفتي نياتي أوغي أكم تها يرو قافدو والله شمارن كن أحكام كجولو براتني جراني سر الديبساني أكسيتين أكيسان دبتني ديبسان برباد سر الديبساني نمني نياتي غرا قوتتي غافوما أكار صومنا قبو يادتي واني تجرسان ديسي صومنا ساچو مرة اتفوفا وبلتين تنيا مصر رسول ربي صلى الله عليه وسلم waan nyaatanii fi dhugan san rabbumaatu isin nyaachise akkas jee rasuulli rabbii sah hadiisa sahiha isaan lamaanu sirritti harkatan gaafiin sadaffaa namni haqqise soomanni isaa akkami qabeekaa fakkisiise haa taatu akkanumatti rakkisaan irraa dhufe isaan lamaanu sirritti adda baasanii himan muslimaan waan jette namni beekaa if haqqisiise soomanni isaanii badaa'e akkasuma namni tokko osoo beekaa osoo hin tahin dirqamaan if qoqqotee harka ifin naqee waan liqimsee takkaan haala biraatiin if keessa barbaadee osoo hin tahin akkanumatti dhukkubsatee haqqi isaan irraa bahe sababa haqqi isaan san irraa bahen soomanni isaan badu jettee akkasii gaafiin afuraffaatii fi gaafiin dhumaa tagareen torbaan dabrillee deebisuu dadhabde ta'arra gaafatamtee muslimaa fi obboleettiin teenya boodatti deebisan rasuulli rabbi sallallahu alaihi wasallam guyyaa laylatul qadrii khahimamee fi jiru osoo ummatatti himuu deemu jibriil wajji wal arkuu fi miti ballamni isaa jibriil already himee fi jira rasuulli rabbi sallallahu alaihi wasallam guyyaa laylatul qadrii maal akka ta'e guyyaa kam akka ta'e guyyaa 20 takkaati moo 23 moo 25 moo 27 moo 29 rabbiin himee fi jira dura irratti okay osoo kana dhagee jibriil irraa gammachuuf sahaabota isaatii himu jiru kharaarratti nama lama wali buhe arke ummata lamaan san adda dhoorkee hanga walitti araarsutti waan rabbiin isaa hime irraanfate rabbiin ilmii isaaf kenne san fudhate hatta walloluun tun namni islaamaa wali buhuun guyyaa sila gaarii sanillee rasuula rabbii duraa balleessite rabbiin immoo hikmaa fi guyyaa san rasuula rabbii wallaalchise maaliif jennaan namni baatii ramadaanaa keessa guyyaa tokko jira guyyaa isii keessa yoo ibaadaa gootan halkan ibaadaa amata 83 fi baatii 4 caaltu yoo jahan namni guyyaa 29 guutuu galee rafeetuma akka nama baatii guutuu dhufe masjiidallee biizii wal godha dhukkee walirraa kaasa jechuudha tanaaf rabbi subhaanahu wa ta'ala hikmaaf keessaa fuudhe baatii ramadaana hunda keessa khayrii akka godhannu akkasuma kudhannan boodaa keessa kaaye kudhannan boodaa keessallee witrii keessa kaaye witru masan keessaa'u halkan tahee namni adda beeku sirritti hin jiru allahu a'lam rasuulli rabbiitilleen ittiin akeekne tanaaf guyyaa kam akka taatu rabbii beeka wanti hikmaan bakka san jirtu namni kudhannan boodaa guyyaa duraatirraa akkuma rasuulli rabbii sallallahu alaihi wasallam i'tikaafa godhee masgiida galuu ture kudhannan boodaa keessa akkaan ijtihaada godhee leelatul qadriillee waffaqachuu jira jechuudha tanaaf daawwattoota keenya hanganaa wal isinittiin dheeressu sagantaa quraanaatu sagantaa tana boodaan hafee rabbi subhaanahu wa ta'ala warra fuula isaa barbaada waan amma wal barsiisaa turre kana wal barsiise rabbiin nu haa godhu rabbiin immoo waan wal barsiisne tana nurraa haa qeebalu daawwattoota keenya warreen jalqabarraa kee hanga ammaa bilbiltanii hirmaachuu turtan hundi galatoomaa rabbi subhaanahu wa ta'ala jazaa teessan jannatul firdawsiin isinii haa deebisu akkasuma obboleeyyan keenya ka jalqabarraa eegaltanii hirmaannaa tana keessatti hirmaanna jettanii haamileedhaan bilbiltanii sababaa interneetaatitti sababaa bakka jirtaniititti fi rakkoo adda addaa namni isin duraa qabachuu namni sararra jiraachuutti dhabdan isinillee niyyaa gaarii niyyattanii rabbiin subhaanahu wa ta'ala niyyaa teessan tana laalee jannatul firdawsiin isin haa qananiisu isiniin jenna warreen bilbilaas dadhabdanii kara itti hirmaatanis wallaaltanii komantumaan ziz godhaa turtan hundi rabbiin subhaanahu wa ta'ala jazaa teessan isinillee jannataan isiniif haa deebisu sagantaan teenya ta guyyaa arraa asirratti goolabamti daawwattoota keenya rabbiin subhaanahu wa ta'ala yoo nuun fedhe torbaan dhufoolin nu deebise ammallee ramadaana keessaafuu guyyaa 10 al-awaakhir irraa torbaan dhufu inshaallah torbaan dhaammannaa guyyaa jimmata dhumaa ramadaanaatti haa jechuudha tanaaf inshaallah torbaan dhufu walit dhaammanna guyyaan sanilleen وانما رمضانات الراهي تنافو حديثوتا واي رمضانات الرا اوديفمن دغيفدا نمني خينيا دعائي ليله القدر فاخي سجامت لي بيخون برباچي ستناف وانت نهند بفغاف دي بساتين فين اكيسنين رانفنف ان شاء الله قرانن كان خيسا اكما رسول ربي صلى الله عليه وسلم عائشه تدامته وسجود خيستيس ركوع خيستيس دعاء خيستيس اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني جنة ها دعاء هد ميسنو إسنين جاء ربي نرها قبله ربي ورا أمت وأكن صومن وهاقلو هذا وبالله التوفيق وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين
وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا ربي من أخلي أقولي تغريبا جعلنا خولي قبله والجبني بودنا خلد البهري ربي يتوجالنا يا إخواني أكا سهاب تدراني أقول ما فكيساني والردابة برقى إلى رحماني جلا نوها قدويني يا ربي من أخلي أقولي تكريتك جعلنا خولي قبله والجبني بودنا خلد البهري كان يا خيري نقجيه الجوع كان نراقدتو قد قمجو كان ربي سداتو خيفي زادوك ربي التمني نوري توحيدا خان الرائف وخيرانتو بني يا ربي من أخلي أقولي تغريبك جعلنا خولي قبله والجبني بودنا خلد البهري